Ogaa dhiyoo tana manni hariiroo kun gaanuma jijjiiramee amata hariyaa dhufe jaani. Waa'ee amata hariyaa kanarraa mee beeksifna kaa'oo takka mee obboleeyyan kiyya gaasiritti as gargalaatti nu laalaa. Ayyee hayi hoo mee kootu kootu ati. Ayyee waayete. Hoo kiniin jeeti mee. Ayyee. Hayi hoo amata hariyaa karaatu kana. Maali gaafata amma haarii beektu kun? Hoo kaa kunoo mee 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 dubbadhu mee xiqqoo mee dabarsi kaa mee waa'ee akkana amma kaa maali dhiiroo kaa kanneen. Maali guutu na ibsi mee keessa adda nama ta'a. Ee kaabara akkaan adda adda si baasu amata haariyaa kaa amata 19 fi amata 20 kana keessaa maal agartame? Amata 19 fi bara 20 kana keessaa maal sun mudate? Waan kaa mudannoo kaa waa'ee gaggaarii fi waa'ee hamtuu keessaas kaa waan qabda. Maasha Allah wallahi Abdullah keenya gaafachuun kee kun bareedaadha. Ee muummee keenya. Ayyee akkasii wallahi waan mudannoo amata 20 kana keessa waan si ibsullee amma duree irra zayyina. 19 keessa gaammoo mudannoo na mudatte waan gaarii osoo hin ta'in waan hamtuu immoo waan dhuunfa irraa teessu jira jechuun hundallee yoo ta'u baatu. Hamtuu maali gaa hamtuu? Hamtuu gisee jettu gaa. Jechuun biyya namaa tana ni beektaa miree jiru biyya namaa tana. Yoo imaaraa tana ol imaaraa tana ol laalte maal laalte jaarsi ni beektaa mi? Maaltu sii dhagaa? Nama isaanii adii kana yoo laalte inni sii matees inni maaliif isa kana laaltaa jechuun sii dhabeete. Fakkeenya bakka sun irratti amata 19 sun keessa waa gaariillee hin qabdu. Shanaf nu godhanii amataa fi waa keessa malee naatu hidhanii sun keessa mudannoon nama mudattee immoo yoo siibse guutuullee ta'uu baattu xiqquma irraa siibsa. Xiqqoo gaa ibsi. Jechuun mirgallee yoo osoo hin ta'in mirga keenya gaafachuu osoo hin ta'in bitaa keenya gaafachuuf yoo gaafanne immoo maaltu tana isin hin ga'e jaaniitii katiinaan nu hidhan boombii nu darban waan adda addaa mudannoo adda addaa nurra ga'ee sun daran ilmaan Oromoo hedduu haqqiyyaa fakkaataan ka miidhamees hedduu jira ka hafeelleen ka beelleen hedduu jira. Laakiin sun keessaa mudannoon amata 19 kana wanti bareedduu waan agarrees hin jira. Ammoo laakiin amata 20 kana keessatti qilleensa addunyaa kana irratti gabbee qilleensa ifa addunyaa rabbii kana keessa gabbee ifa kana arguun kun alhamdulillahi. Ee Kana faadha ammoo wanti gaariin amata haaree kana keessa kan hin siibsu. Ee alhamdulillahi ati garuu maali fooqii laaltee hidhamte moo maal laaltee hidhamte garuu? Fakkeenyuma akkasiitti si adeeroo yoo siime immoo ni fagaatti. Waan nuti xiqqoo irraa siibsaa fi gaddoo yoo guututti siibsa jee yoo kursii kaayannee fa'aa amma gatteenyee haasofnee itti malee. Dhaabbiin sun maal xiqqoo mata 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 irraa naa dha'uu hin dandeessu? Amma mata mata irraa siinee jira haa. Tabiraa fa'aatti dee'uu itti malee. Tabiraa fa'aatti dee'a. Akkasii amata haaree bara 2020 kanarraa. Amma waan bareeddullee waan garree qilleensa addunyaa kana guuraa harka kana hin dhagee boo itti sammaan kee kunis xiqqashoo akkuma waa ijaati. Waan akkasii maal fayyaa dhiisii jedhama. Ifa addunyaa haara gabbee sila alhamdulillah ifa haara gabboon kee kunis alhamdulillah tana gubbaadhaan dhufe. Kunis akkuma lubbuu tana nu dhiibu jira. Akkasii tana si dhiibuu dura gaa si seenee wayi jiraafi. Nan seenne kana seenuu as deemu jiraati saayiba kiyya rakkachuutti hin jira yoom na dhufe akka uummata kana godha jeeti haa ta'u akka mi'ee sila yaada keetti. Ammataa kiyyaa wayi naas hin seenne hangaa karaa masgiidatti hin baqadde akka uummata kaanitii miti. Karaa masgiidaatti. Ee awwaan agarre awwaan agarre beektee gaa namni du masgiida jiru tokko akka nama rabbii bira jiruuti an tanaafi masgiida baqadde ati yoome. Yaa dhugaa keete karaa rabbii kanatti bareedaadha. Ati ani eegee gaafa kaan mana hidhaa kasan na baareessan salaata kanallee numaan dhiise beekte. Haa dhugaa maashaallah wala waan bareeddu na himti kalaas baruu irraa hin deebi'aa sin jee karaa masgiida kana deebi'aa. Tabaruutii miti har'arraati deebuu qabda silaa. Har'arraa moo? Ee jumaa kana dhiisi tuma kee qabe. Amma tere. Ammumaan tana. Samma afaanitti qabi samma afaanitti qabi. Hangaan hangaan jiru ilaalee dhaarsan. Amma haasoo hedduu qabaatu ta'e. Amma darga laqa. Akkaan jeeti. Amma booda booda jechaanii amma xiqqishoo jajjalti hin jiraati. Yeroo nama gamanaan eegu jiraati. Aa namni tokko seeguutti hin jiru qaama dhiqatteeti masgiida hin haraaqu. Maaliin fixanne mana haasooti? Haasoo moo? Haasoo fixadheeti. Qaama dhiqatteeti laa dura lammata masgiida dheeytaaf hin jaawar. Ati immoo garuu. Masgiida yaa'u makriiba irra yoo eegalee warraa miti. Makriiba irraa miti asrii irraa eegalta. Maashaallah bareedduu asriin keessa jirtillee dhugaa amma hanqaan qaama dhiqadhee dhufuu asin eegdamu akkamitti dhufu. Asis hin eegu hojii ana. Hojii ana masgiiduma sun ammoo jireenya. Ammoo jireenya. Kalaas akkas taanaanis. Aya gaa amma sin gorsa keessa. Mee waan jiran hunda na ibsiya. Ati ijaan waan laalin. Biyya namaa tana keessatti. Ee biyya namaa tana keessatti. Waan bareeddu naan ta'u. Duraan maal ani duba keessatti. Fooqii namaa laalin ati fooqii ni hinaafaa wallaalee jedha ijaani dhalaatu keessa jira. Fooqii namaa maal laaltan? Dhalaa keessa jira. Ee haa. Maali dhalaa yoo laalan hamtuudha? Hamtu kaa'ee. Biyya namaatti moo? Dhalaa tanaatitu. Oo dhalaan asii ni beektaa meeqa? Hayyee. Ibiif si barbaaddiin sin jee tanaaf manni mana keessa dhorka. Yaa maal ilmin duba? Yaa na hidhuun dhagee yaa loon manni na ajjeesu gee loon sababa isaatti. Siimutti hin jiraa maal ani minni ta'in amma siimu jiru tunoo sanii miti. Ammaa miti tu mutu nuti lubu namutti maal ani min. Awwayin beeka ammaa siimee men ammuma irraa Yaa nu dura eegime.